Aartiin dandeettii kalaqaa ta Rabbii nama keessatti uumu tawaa walii qindeessuudhaaf qabdutu aartii jedhama. Bu'aas qabdi, miidhaas qabdi. Wanni hundinuu addunyaa irra kan jiru. Fakkeenyaaf, biyyi takka hanguma aartiin sii jabaate akka jabduudha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mee gaaraan tana insha Allah artistii keenya jaalatamaa kabajamaa wajjin gaafii deebisaa godhuu deemna. Insha Allah gamanumaan gama isatti isin dabarsa. Ustaaza, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan na eegdan isinis. Mee ustaaza, maqaa keessan guutuu nutti hima. Maqaan kee guutuun Abdurrahman Hussein Abdallah Hassan Ali Sharoo Qeerransa Waaree Lukkuu Abboonnoo Deddegaa Qalloo Bareentoo Oromooti. Maasha Allah, maasha Allah. Osoo na gaafatte aduu dila kana himuu hin danda'u. Mee ustaaza, artistii jaalatamaa, kabajamaa fi beekamaadha hawaasa Islaamaa biratti, akkasuma hawaasa Oromoo addunyaa biratti. Maasha Allah, maqaa birallee ni qabdan artistii dabalatee, akkasuma injiinara. Maasha Allah, hojiin isin uummata Islaamaatiif buuftan gama aartiitiin bu'aa guddaa qaba. Mee artistiidha. Isin artistiidha. Mee aartii jechuun maal jechuudha mee? Aartii jechuun kalaqa uumaadhaati isin. Waan abbaan if godhu miti. Dandeettii adda addaati Rabbii wajjin, dandeettii adda addaati hojii Rabbi ilma namaa kana uuma. San keessaa dandeettii adda addaa kanneen jiran kana keessa aartii wanni jiran ofiif waan hin dandeette akka dandeettii kalaqaa ijoollee xixiqqishoo takka immoo waggaa ilaaltu gariin horofarraa waa tolchitii, teephii tolchitii, waan adda addaa tolchitii, aartii jedhama waan kun beekta. Ammas ijoollummaa isaarraa waa jechuu, afaaniin waan adda addaa dhawachuu jaallatu jira. Waa wali qindeessu. Aartii jechuun irra hedduu dandeettii waa wali qindeessuu danda'uudhaati. Amma gariin aartii jaarmayaa qaba. Gariin aartiilee jechaa qaba. Waan adda addaatiin ati walumaa gala aartii wanni jedhamu. Aartiin dandeettii kalaqaa ta Rabbii nama keessatti uumu tawaa wali qindeessuudhaaf qabdutu aartii jedhama. Namni tokko dandeettii uumamaati siin. Irra hedduu nama waa'ee aartiin gosa hedduu jira, akkuma isin jettan aartiilee walalootii fi amma irra hedduu aartii walaloo irratti hin dalagaa. Aartii walaloo waa wali qindeessanii jechuu kanarratti hin dalagaa. Kana irra hedduu nama amma abalu dalageedhaaf hin godha jedhee ka yaadu jiraachuu ni mala. San qofa osoo hin ta'in isin kalaqa uumamaa wajjin Rabbiin waan sii kennuudha. Kennaadha. Ittiin if dirqettee dila sun waan dandeessu miti. Garuu numa fiddaleedha, yoo si keessa jiraate fooyyessuu dandeessa malee yoo duraa si keessa hin jiraanne bakka irraa fiddu hin jiru. Hedduu karaan taane ittiin dhiibu si harkaa ta'a jechuun uumamaan si keessa hin jirre. Aartii jechuun waan Rabbiin uumamaan waa wali qindeessu, wanni wali qindeessu waan adda addaa ta'uu dandeessi, waa wali qindeessu si kanne jechuudha. Gariin amma aartii waa harkaan footogiraafii adda addaa kaasuudhaa qaba. Gariin waa wali qindeessee meeshuma adda addaatiin wali qindeessee tolchuu qaba. Kalaquma aartii irraa teknooloojiin dillii har'aan tana addunyaa irra guutuu kan jechuu dandeenya. Maasha Allah, maasha Allah. Artistiin eekkas taate hojiin aartii tun bu'aa qaba moo miidhaa qaba? Biyyaa fi yookaan uummataa fi yookaan biyyaaf. Aartiin akkuma waan hunda waan kamiitu jechuudha. Onnummaan hundinuu bu'aas qabdi, miidhaas qabdi. Wanni hundinuu addunyaa irra kan jiru bitaa qabdi, mirga qabdi. Hangatti toltuu qabdi, hangatti badduu qabdi. Karaa toltuun qabdi, karaa badduun qabdi. Akka fakkeenyaaf bishaan kana yoo dhugdu, bishaan kun, bishaan dhugdu kun bishaan akkam yoo ta'e faayidaa qaba, yoo bishaan akkam yoo ta'e si miidhuu danda'a waan jiru jira. Aartiin akkuma bishaan kun, amma bishaan gariin summaawaas ni qaba, bareedaas qaba. Kan si fayyadus jira, bishaan si fayyadnes jira. Bishaan miidhaa qabus jira, bishaan si fayyadus jira. Amma fakkeenyaaf bishaan as nu bira taa'u kana yoo fudhanne jechuudha. Akkasuma aartiinis waan nama fayyadus qaba, waan nama miidhus qaba. Xiyyeeffannaan abbicha aartii hojjetu, xiyyeeffannaan isaa, ilaalchi isaa, ilaalchi uumamaa isaa karri inni irratti xiyyeeffate karami. Karaa hawaasa miidhuu irratti xiyyeeffatee jira moo karaa hawaasa fayyaduu irratti xiyyeeffatee jira? Aartiin, aartii wanni jedhamtuun dura dursoo aartiin ji'a walalootii fi zeemaa adda addaa yookaan yeedala adda addaatiin deemu kuni wantoota ilmi namaa dhaggeeffatu hunda keessaa sadarkaa olaanaatti namni dhaggeeffata. Waan kana ta'eef jecha gurra namaa seenuudhaaf dandeettii guddaa qaba. Waan kana ta'eef jecha yoo abbichi waan gurra namaa seenuu kana waan hawaasa fayyadu irratti hin xiyyeeffate Wanni sun waan hawaasa fayyadu taate. Yoo waan hawaasa miidhuu irratti hin taate waan hawaasa miidhuu taate. Miidhaas yeroo gabaabduu keessatti hawaasa miidhuu danda'a. Yoo fayyaduu ni fedhes yeroo gabaabduu keessatti hawaasa sanii fayyaduu danda'a. Akkasuma biyyaafis. Biyyaaf hawaasa jechuudhaa fi biyya jechuun garaagarummaatti ilaalamu. Biyyaaf akkami wanni jedhu. Fakkeenyaaf biyyi takka hanguma aartiin sii jabaata akka jabduudha. Biyyoota guddatan kan hunda yoo ilaalte hanguma aartiin isaanii jabaa. Aartii jechuun akkuma reefu siime san dandeettii kalaqaa dandeettii kalaqaa isa keessa jirtu baasee lafa irratti argamsiisuu danda'u. Akka naan jee mucaa tokkotu gaafa madarasaa qobboo karaan yaa Abdurrahman naan jee namni keenya kun wal quban qabdu naan jee. Kasilaa as dhufee afaaniin waa dhawatee hawaasa fayyaduu danda'utu akaafu jira baadiyyaa keessaa. Kasilaa akaafuun maleetutu wayiin dhawadha jee asii wayiin ja'a aartiin uummata fayyada jee wayii jira jee. Baadiyyaa teenya keessa yoo deemte nama dandeettii aartii qabu hedduu jira baafachuu hin dandeenye jechuu isaati. Hawaasni keenya aartii hedduu danda'u dandeettii qabu ni jira. Ka danda'u as jiru ka biraa asii waa dhawatu jira yaada jiru dhiyeessa beekta. Asirratti immoo onnee nu galuu qabu dandeettii rabbii namaaf ni kannaa jee raayyaa abbaa macaa. Dandeettii rabbi namaa kanne sana immoo abbaa guddifataa jira. Akkuma tokkoon keessan beeylada isaa yookaan biqiltuu bishaan jala naqee guddifatu dandeettii fi abbaa guddifata. Rabbiin namaa kana kan guddifatu eenyu abbaadha. Warri adda addaa addunyaa irra kan jiran kun dandeettii isaanii sana baasuu danda'u. Irra hedduu nama dandeettiin jirti uummata keenyaa keessa baasuu danda'u. Hawaasa fayyadduchi baasuu danda'u. Akka hawaasa fayyadu dandeettii kana ol baastee isii kana guddistee sadarkaa guddaa irraan gahuu danda'uun dandeettii fedha. Sunis dandeettii kophaati. If keessatti ajjeesuunis ni jira. If keessatti ajjeesuun hin barbaachisu baasuu danda'uun. Yoo baaste maal ta'a? Dandeettii aartii taate qabtanaa waliin duddufee guddina biyyaa ta'a. Guddina amantii takkaa ta'a. Guddina hawaasa tokkoo ta'a. Yoo sabaa ta'es guddina sabaa ta'a. Dandeettii ati qabdu tana baasuun jechuudha. Arramee nama jabaa biyyi tun eenyu qabdu yoo jedhan yeroo hedduu sadarkaa duraa warri jiran aartiin lallakamu. Bara aartii jechuun hatta nama nama dura dhaabbatee gorsu ogummaa itti waa himu san qabaachuun bara mataan isiitu aartii irraa takka. Ogummaa itti waa himu, adeemsa itti waa himu, qindoomina itti waa himu, akkaataa itti waa himu san qabaachuun reefu aartii irraa takka. Nama jabaa qabna jechuudhaaf ammaati addunyaa kanarra waan tokko siima. Nama ni dalaga jee if ajjeesu caala nama waa'een aartii yookaan dandeettii qabu gara afaan isaatiin dubbachuudhaan baasutu irra hawaasa birattis jaba, irra hawaasa jijjiiruu danda'a, irra biyyas jijjiiruu danda'a. Fakkeenyaaf addunyaa kana irratti warra biyya bulchus fudhadhu. Warri biyya bulchu kun ammoo hooggantoonni biyya bulchaa jiran maal dalagan? Waan dalagan fidime. Hojii gurguddoo maal hojjetan? Wanni isaan hojjetan yoo jiraate dubbiidha. Dubbii danda'an. Hanguma dubbii qindeessitee jechuu dandeessu takka ati jabaadha malee jabina jechuun mee kun amma abaluu abaluu jee as guurimee warra beektu kan hunda. Warra ati jaba iddoo addunyaarra yaaddu yookaan biyya teenya keessatti mee. Nama ati jaba haasawni isaa iddoo ajaa'iba beektu kan hunda as guuri ilaali. Numa haasa'e malee dandeettii haasawaa kana tolfate malee wanni inni dalagamee takka as qabime abaluu abaluu jettee nama jaba jettee biyya teenya keessa beektu mee kafeete as guuri waan inni dalage fidime wanni inni dalage hin jirtu. Egaa bu'aan isaa biyyaafis uummataafis egaa bu'aa akkanaa qabaate mee namni aartii irra dalagu yookaan aartistiin tokko fakkeenyi isaa maal ta'uu qaba akka islaamatti? Egaa aartii islaamaa ta'e nama islaamaa ta'e wanni inni eenyu fakkeenya godhachuu qaba gaafa hin jiru gaafii guddaadha. Hedduu uummanni keenya qatti rakkate aartistoonni keenya kan islaama qatti rakkatanis gaafii kana. Eenyuun fakkii godhachuu qaba? Abaluun fakkii godhachuu qaba? Abaluun fakkii godhachuu qaba? Laa. Waan fakkii godhannu gahaa lafa jira. Wanni nuti fakkii godhannu dura dursa wanni nuti aartii teessee irratti xiyyeeffannee dalagnu egaa aartii islaamaa taate. Wanni namni nuti dura irratti xiyyeeffannee dalagnu ajajni keenya kan dura irraa ilaallu quraana rabbiiti. Lafa nuu ta'a. Nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Taraktu fiikum thaqalayn. Quraana kana isin keessa dhiise, hadiisa isin keessa dhiise. Waan akkaan jajjabduu ta'an nuun jedhan. Waan akkaan ulfaataa ta'an, waan akkaan kabajaa guddaa qaban yoo isii tana qabattan abadan zalaalamitti illee na duuba waa takka ta'uu hin dandeessan gaa jedha. Kanaafuu Qur'aanaa fi hadiisa fakkeenya godhatu qaba. Itti aansuudhaan khulafaa warraashidiin. Khuzuu sunnatii wa sunnata khulafaa irraashidiin nabiin salawaatu rabbi. Sallam. Sanii fi sahaabota. Aartiin sahaabota nu qofa keessaa sahaabota keessaas hin jirti. Akkamitti aartii hojjechaa turan isaan waan jiru irrattis xiyyeeffannaa godhuun barbaachisaadha. Kanaaf namni nuti fakkeenya godhachuu qabu akka abaluu dalagatti hin dalaga. Abaluu waan akkanaatti godhe nashiidaa isaatti waan akkanaatti hin godha. Abaluu aartii isaa waan akkanaatti itti naquun qabaa osoo hin ta'in waan inni itti naqatuun hadiisa rabbiitti hojii inni galti. Quraana hojii inni galti. Karaa inni deeme kun sirriidha. Jettee ilaaluun yoo sunnaa rasuulaatti hojii ol qonname isa jala deemta. Namni biraa ka jala deemtu jechuudha. Fakkeenya ka godhatu. Walitti waliin jabeessinaa jechuun miti. Fakkeenyaaf yoo ati aartii dalagde ta'e ansi jabeessuun ati ana jabeessuun ati bootaan ani itti tolche narraa laalachuu kan dandeessu yoo quraana hojii ol gale ta'uu qabdi. Madaala kee duraa eenyu kaachuu qabda quraana fi hadiisa kaattee haala salafaa haala warri dabreessan irra jiran lafa kaattee Abdurrahmaan isaanii hojii ol galuu irratti hojiin inni hojjete akkami. Isaan faalleessuu irratti hojiin hojjete bareeda. As booda waan hojjedhu fakkeenya godhachuu dandeessa. As booda karaa nan deemu kan hordofuu dandeessa. Yoo inni immoo san oduu ulamaa lolan osoo inni adda addaas faalleessitu karaa faallaa aartii tana aartii islaamaati jee karaa faallaa adeemu yoo ta'e yoggaa san aartii islaamaan taatu. Maashaallah. Mee akka fakkeenyatti hojii aartii keessatti namoonni baay'een beekamuudha hawwiinsa. Jechuun addunyaa kanarratti beekamee maal egaa beekamtii hawaasa isaa biratti biyya isaatti akka addunyaatti beekamuudha hawwiinsa irra baay'inaan ammoo waan tokko tokko akka mul'atutti yoo akkas ta'e beekamuu kanaaf akka tokkotti gaale bu'aa isaati haa ta'u asirratti ikhlaasa isaa ilaalee tuqa moo ikhlaasa ni fe'isa asirratti amma inni amma namni tokko ammaa nana hadiisumaa fi quraana sanuu fakkeenya godhatee ittiin beekamuudhaaf hawwii isaa yoo haa ta'u taate ikhlaasa isaa ni tuqa moo ikhlaasa akkamime ikhlaasa irratti. Akkuma isin jettan aartiin if goggoduun taatu if goggoduudhaanii miti dhugaadha waa hedduun nama ni mudata garuu wanni gabaabsee si himuu barbaadu. Nabiin keenya salawaatu rabbi salaamu alayhi hadiisa arba'iinaa dura hadiisa arba'iinaa hadiisa Umar bin Khattaab yeroo qaraatu hadiisuma arba'iinaa hadiisa quraana kana bittee arba'iinaan karaa jettu nama waan inni niyyatee ni harkata meebii jechuudha ni harkata. Namni dubartii fuudhuudhaaf jecha hijiraa ba'e meebii dubartii sanuma fuudha. Haa ammoo diin rabbiitii bahees diin rabbii san waan baheef san ni harkata. Cuftummaa namaatu gara waan godaaneeti jira. Godaansa kee gara dura beekamuudha. Ati gaafa dura lafaa kaatee uummataan tajaajila jettu. An beekamaa ta'e akka abaluu ta'uun qabaadha. Hawaasni hundi harka haanaa tumuudha. Alla namni hundi karaa irratti harka na fuudhaa adeemuudha. Hangaan hawaasa kana hunda harka na ibsii arsisutti aartii itti fufuun qabaadha. Yoo niyyaan kana taate meebii harkachuu ni dandeessa. Meebii na kasaarta. Waan duniyaatiisi. Harreedduun wanni namni musliimaa tokko irratti xiyyeeffachuu qabu maali rakkoon hawaasaa fajaa irratti xiyyeeffachuu qabu. Wanni ati daladdu litakuuna kalimatullaahi al-ulyaa jechi rabbii akka ol fuudhamtuuf yoo taate akka jechi rabbii ta duraan ol fuudhamtuuf nabi rabbii dhufee gaafatee argamaa rabbii tokko jihaada guddaa sanuu jechuudha. Amma tunis jihaaduma bara jihaaduma guddaa sanuu waggaa lolu liyuqaala shujaa akka jayna jedhaniif halalu jira boonu malee yaa jedhaniif tokko immoo addunyaa harkachuudhaaf boojuu harkachuuf lola tokko immoo dubartii fuudhuudhaaf jecha qaawuu dubartoota biratti yoo tokko immoo faaruu harkachuuf lola kana keessa yaa argama rabbi kamii karaa rabbi keessa jira jenna rabbiin nabi rabbi salawaatu rabbi salaam karaa dheeraa kanatti hin deemu gaafii inni gaafate hunda hojjuma lafa dhiise litakuuna kalimatullaahi hiya lulyaa nama kana qofaatutu milkaawaa milkaawaa shahiidummaa argata shahiidee yoo ta'e illee shahiidummaa sana argataa jira tunis sana wanni ati yoo inni si quuqe hin jiraatin nama waa baasaaf haatee ba'a takka faatti yoo milkoofte osumatti uddaafte namni goggodhuudhaaf namni waa si quuqe hin ta'in Namni hawaasni ni beeka nama waa quuqee fi kaan addaan. Hawaasni ni beeka waan adda baasa rabbi osoo hin geenye hawaasni kun nama quuqamee fi kaan adda baasa. Wanni ati quuqamtee jette, wanni ati itti rakkattee jette, akkamitti jechuudhaan jette akkasuma kaatee maa kharaja min alqalbi yadkhulu ila alqalbi jedha. Wanni qalbii irraa buqqa ati qalbii teetirraa silaalessitee jette jechi sun deemee hawaasa qalbii hawaasaa dha'uun oola. Wanni ati gubbaarra immoo asii olirraa beekamuu barbaadu siif hin milkooytu irra hedduu. Irra hedduu siif hin milkooytu. Tarii yoo sii milkooyte illee yoo sii milkooyte illee rabbi biraa wanta akka illee jettee akkattu hin jiru. Kanaaf wanni artistoota keenyaan jechuu feenu kottaa wanni irratti xiyyeeffachuu qabnu bakka diin keenya irratti hanqinni jiru bakka diin keenya quuqaa isaa nutti himate bakka rakkoon hawaasaa waa hedduu jira. Waan isa ajaa'ibu dur amatatti rakkoo takka dhufa. Ta isliminnaa irratti xiyyeeffattu, ta isliminnaa tuytu, ta isliminnaa teenya tuytu, ta nuti irraa deebisuun dirqama nurratti akka aartutti. Har'a immoo guyyatti waan isa ajaa'ibu bara baranaa kana qofa keessa yoo lakkooyti waan isliminnaa irratti xiyyeeffatu ta'an isliminnaa tana tokko dhibba meeqa agarta amata tokkicha kana keessatti. Tamirrattiin deebisaa kanaaf tamiin isaan gaddu wallaaltu tokkotti jechuudha. Aartiin waa waggaa eeggachuu fi kana kanaan isii miti. Yeroo isliminnaan sitti hajamtetti yeroo waan tokko hawaasni gurrisaa hatta hanga yoo ati dhugaa waan takka rakkoo takka irraa furaa deemte dhiiroo bakka irratti maal ja'an waan sila hawaasni jechuu qabu san ati dura jechuun qalbii dura qalbiin hawaasaa ja'an yoo gidaarri kun yookaan girgiddaan kun adii ta'e aduma kana argita waan keessa jiru san hawaasaaf as keessa waatu jira himuu danda'u qaba aartii. Maaltu as duuba jira gaara kana duuba maaltu jira danda'ee himuu qaba. Rakkoon takka eega buute booda hawaasni beeka. Aartiin immoo qoratee osoo wanni sun hin buune duratti hawaasa baraaruu danda'u qaba. Kanaaf xiyyeeffannaan isaa diin kun akka ol ta'u rakkoo irraa eeguu irratti. Bakka rakkoo diin keenya kana tuytuun eessa jedhee isii irratti xiyyeeffachuu irratti. Amma asirratti mee jecha kanaan kan wal fakkaatu yeroo garii wayita gara amantiitti hoggaas deebifnu gochaaf jechi isaanii wal dhaba wal faalleessa yeroo baay'ee hoggaa agarru kunuu maaliif ta'uu danda'a? Aartii islaamaatiin dalaga faa nashiidaa islaamaatiin dalaga yookaan hoo nashiidummaa warra faalleessu jira beektaa? Nashiidummaa nu sirrii miti jee warra faalleessu jira. Nashiidaan sirriin ta'inis jirti dhugaadha. Nashiidaan waliin maqaa fuute. Ulamaan gariin nashiida waja'anii waan dhiyeessan gari garii kan nashiidaan ta'inii jira laalee muuziqaatti makanii kilaasikaala adda addaatti makanii wantoota adda addaatti godhanii kan dhiyeessan jiru. Kun shari'aa islaamaa keessatti waan dhaggeeffatan wanni haraam godhu waa lama. Tokko meeshaa muuziqaa qabaachuudha. Lammaffaa wanni haraam godhu wanni ati jettu san waan haraam ta'uudha. Waan ummata gara malee oofu. Waan islaminaa irraa hawaasa jallisu. Kana ta'uudha. Fakkeenyaaf teessee yoo dubra faarsaa oolte dubra faarsuu ati tasi bira jirtu yoo jaartii ta'e taate bira taa'ee faarsi wanni faarsitee dardaran fuudhinii fi kan hunda gabbaastuuf maaltu barbaachisa? Hin barbaachisu. Waan hin barbaachisne jechuun sana haraam gooti. Waa lama kana keessa yoo jiraate nashiidaan yookaanuu nashiida wanni jedhamu sun nashiidaan taatu haraama ulamaa jettu san taate. Mee fakkeenyaaf amma namni tokko yaa Rahmaan irhamni yaa Ghafuur ighfir li jecha yoo muuziqaa qabaate. Muuziqaa qabaate khalaas. Wanni inni waan bareeddu feete haa taatu yoo meeshaa muuziqaa qabaate meeshaa muuziqaadha hadiisaan zaahira ta'u nabiyyi waan dhorkanii jiraniif jecha meeshaa muuziqaa sanii dhorka. Namtichi san munshida islaamaa jechuun hin dandeessu. Akka fedhe ta'us munshida islaamaa jechuun hin dandeessu. Meeshaa muuziqaa keessaa qabaachaa maaliif hadiisa zaahira ta'uun ulamaan dhorkanii waan jiraniif jecha munshida islaamaa jechuun hin dandeessu. Ulamaa qofa rasuulumaa dhorkee hoo. والمعازف حديثة ظاهرة هجرة حديثة دبة موسيقى adda addaatti godhamnaan meeshaalee muuziqaaleedhaaf itti godhamnaan haraam ta'uu hadiisa zaahira ta'u waan jiruuf jecha hadiisa guddaa hadiisa Bukaarii Muslim waan jiruuf jecha hin dandeessu jechuudha. Kanaaf irra hedduun waan uummanni keenya nashiida jee dhaggeeffatu nashiida miti. Waan shari'aa islaamaa ifiifuu diiguu jechuudha. Asuma irratti adda beekuu qabna. Waan shari'aa islaamaa ifiifuu malmasiitiifuu diigu. Kanarraa ifasachuu qaba namni tokko waan rabbiitiin dalagee hojii waan biraa dalaguun isarraan eegamu waan ta'eef. Innummaan mataan isaa wal faalleessa gaafii naan jetteef ammoo. Uummatatti diin himaa jira. Akkaataa mataa cirannaa isaa sirrii miti. Akkaataan uffannaa isaa sirrii miti. Waan shari'aa faalleessu bootaa shari'aa faalleessu oola. Kajetteef akkas ta'uun isarraan eeggamu. Rabbiin quraanaa yeroo dubbatu yaa ayyuhalladiina aamanu yaa warra amantan warra amanee yaame rabbi warra amanee numaati miti lima taquuluuna maa laa taf'aluun waan ifiifutti hin dalayne maal jettan jaa rabbi. Wanni ati jettu sanii fi wanni ati dalaydu wal fakkaachuu qaba. Dhugumaan nama diin kun isaa ta'uu qaba. Kabura maqtan inda Allah an taquulu maa laa taf'aluun rabbi. Dhugumatti guddate waa cimee waa jabaatee gara jibbansa rabbi biratti ati waan ittiin dalayne takka afaan jechuudha. Sahaabonni ridwaanullaahi alayhim hanga afaan isaaniitiin daawaa godhanirra hanga hojii isaaniitiin daawaa godhaniitu irra guddaa. Uffanni isaanii, adeemsi isaanii, cirannaan mataa isaanii, haalli gaaromminni isaanii, akka itti wal jaalalli isaanii, wal hammachuun isaanii, wal simachuun isaanii, wal guddisuuf yaaduun isaanii, rahmata walii godhuun isaanii, haalli isaan qaban ifuma isaatiif diinii nama yaamu irra hedduun nabiyya keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi irra hedduu Yahudaa fi Ansaaraa hundi amanan hundi irra hedduun isaanii amaluma isaa ilaalanii dhuguma rabbiitti karaan inni kun jiru sirriidha jedhanii qabatan. Waan jecha isaarraa dhagaan caalaa waan gocha isaarraa laallatanii irra guddaa jechuu danda'a. Kan akkanatti ilaalanii beekutu irra jiraata artistii jiran hundaa. Jazaakallah maashaallah. Asirratti waan tokkoon si barbaada. Akki jee gurbaa tokkootu nama walolonaa kan nuun fedhaa. Sirballee taatu numaan sirbaa maallaqa niin qabaa jee. Kara biraa inni sirballee taatu jennaan lakki sirbatti hin deemini nama nashiidaa sii kan nuun qabaa. Je'eetiin bar si dubbisee naan jee. Si dubbiseetiin waliin isin garsaa jeeni mee waliin si garsaa naan jee. Hoggosaniin jeen aboo akka karaa biraan deemne hayaa niin kannaafi wal nu garsiisiin jeen. Akkasii jechuun garuu waliin agarree malee akkas tanafaatu jira. Mee nama akkanaa kanaan maal jetta? Namoota rabbiin har'a horii itti kanne akkuma reefu jenne san. Jechuun amma maallaqa niin qabaa hundaaf cufuun hin danda'a an sirballee taatu numaan jaa nama walolaa kan nuun barbaada. Mee nama kanaan akkam jenna? Akka islaamatti namni kun maal akkam ija kamiin ilaalama? Inni maybe gaafiin isaa wallaala irraa ta'uu danda'a. Nuti dalagaan islaamaa afaan dalagaan daa'ii tokko eega daa'ii ta'etti ikhraaju naasi min adh-dhulumaati ila an-nuur. Nama kana min an-naari ila al-janna. Nama kana dukkanarraa gara ifaa baasudha. Islaminaan tun ifa. Waan ifaadha. Nama kana dukkanarraa gara ifaa baasudha. Hiree tana dhugaa rabbi sii kanne gamana sana naquu danda'uun akka inni diin rabbii keessatti tattaaffii godhu taasisuun akka diin rabbii irraa waa baratu taasisuun eenyu irra jiraata daa'ii irra jiraata. Maal jedha nabiin salawaatu rabbii Sallallahu alayhi wasallam. Nama tokko rabbiin sababa keetiin nama tokko rabbiin sababa keetiin kufrii keessaa baasuutu khayrun laka min humuri nam. لا يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من عمر النعم. نما تكو ربي سبب خيتين جارو قال دي ما راسي جال جنة. قال دي ما خنا جالت مال في الدري تكو جا خنا ربي نيغا سيرك في دي إذا خنا في دي غير اسلامنا خير اللي انجي فچو خرات تيار كسي فچو دنديتي ني كبو اسلام انا كفيدو تاسيسو دنديتي كبا قبيني كبا قبيني كبو خنا اسلام انا كفيدو تاسيسو خرات إسا فيدو تيغرسيسو ولا تيار كسيسو ميبي ولا دبيت ركتا جرا نمتي نمتي ولا دبي ركتا جرا هاجما hajamaa kan hajaa isa baastee karaa inni rabbi biratti ittiin milkaa'u karaa agarsiisuun aartii tokko irratti ulfaachuu hin qabu daa'ii tokko irratti ulfaachuu hin qabu. Maashaallah. Jazaakallah khairan. Mee gaafii gama xumura deemnaa. Ammaan tana wanni amma dabaree dabaree amma haala amma jiru kanatti an dur ni yaadadha. Waggama wagguma muraasa dura hulaa hundarraa mana hundarraa kan dhageessu gorsuma da'awaa waazii guyyaa jummaa haa ta'u gorsuma adda addaati kan dhageenyu. Amma iddoo aruuzaa haa ta'u, iddoo du'aa haa ta'u, mana haa ta'u, iddoo jireenyaa waan fedhe bakka hundatti wanni dhageenyu nashiiduma tana dhageenya. Hawaasni baadiyyaa magaalatti tanuma dhaggeeffata. Baranallee soomana keessa Uummata tokko irraa dhageen ture. Soomana keessa nashiidaan dhaggeeffatanaa. Garillee an kanaaf hin dhiisee hanga sooma uummanni keenya zikri rabbii dhabee kanaan quraana dhabee warra jirutu ture ni dhagee. Mee kun akkamitti ilaalamuu qaba? Irra hedduu nama akka yaadu waan nashiidaan baay'ateef namni gorsi dhabame, namni gorsa dhaggeeffachuu dhiisee akkas yaada. Nashiidaan tana namni maa dhaggeeffata? Gorsa maan dhaggeeffanne? Gorsa boollee namni dhaggeeffataa hin jiru waan jedhutu haa ture. Lakka teekinooloojiin guddachaa deemtuun haala dur sanirra fooyya'aa dhufte haala aartii irratti. Namni gorsa ni dhaggeeffata, ammaan tana akka ajaa'ibaa dhaggeeffata. Maashaallah. Garuu gurri namni dur qabuu fi gurri namni ammaan tanaa qabu tokko miti. Dur daa'iin tokko mi'aati kabeetu wayii siima. Reedduu namaa bakka tana dogoggora. Namni nashiiduma qofa dhaggeeffata gorsa dhiisee yaada jedhu. Gorsa itti yaadamee itti yaadamee sirri waraabamu. Kani rakkoo hawaasaa irratti xiyyeeffatee waraabamu. Eenyu daa'immaa waraabuu dhiisan gaafa inni jedhan. Maa waraabuu dhiisan? Mee daa'ima kamiitutu gorsa waraabaa jira amma? Dur amatatti gorsa waraabamu baay'ee dhagayaa ture. Kaasetaan gaafa zamana kaasanii jiru. Zamana irraa keessaan akkuma kaaseta nashiidaa nashiidaa qofa abboo jira amma. Gorsi uumaan baane. Gorsi itti xiyyeeffatamee akka akkanaan jedhe namni tokko daa'ii tokko jira naan jedhe biyya teenya keessa. Daa'iin kun baatii 6 kannaa fi haasa tokko waraabuudha, haasa gorsaati. Ajaa'iba. Baatii 6 kannaa fi haasa gorsaa haasa tokko daqiiqaa 60 ka deemu waraabuuf baatii 4 wahuma jiru jecha jiru kan akkatti jiru akkatti waan kana walitti qindeeffatu jecha kana darbee kana naqee intarneeta kana keessa bulee jecha takka lama argatee kitaaba baay'ee dubbisee dubbisee mata duree isaa sana jechuun ol galu jecha lamaaf sadii hirkatee baatii 6 waraabaa jedhe, baatii 4 kana fixaa jedhe, waliin qindeeffatee yeroo fixe booda baatii 2 immoo akkaataa waraabbiidha akkam jeetii waraaba. Inna alhamdulillah, inna alhamdulillah, inna alhamdulillah akkam jeetiin edela kam irratti waraaba jechuu irratti baatii 2 isa fudhataa jedhe. Galgala mana keessa taa'ee hanga sa'a 10 hirribatti dhabee akkatti waraabu kana sagalee isaa kana akkatti baasu. Haasa sa'a takka deemu kana akkatti sa'a kanarra fixaa jedhe. Achi boodaan guyyaa inni gabbaa'e biitti guutuun bakkuma takka dhaggeeffatti. Biitti guutuun amatatti kuma nashiidaa eeggatan kana daran eeggatan. Maashaallah. Nama akkasii jira. Maashaallah. Mee eessa jira amma maa dhiisan daa'imman? Maa itti xiyyeeffatanii kitaaba keessa bulanii maaliif? Mee fakkeenyaaf jireenya keessatti mee biyya alaatti irraa asii eegalu. Doktor Zaakir Munshida Miti. nashiida baasa? Miti. Miti. Haasa isaa garuu addunyaa guutuu dhaggeeffata. Afaan meeqa jijjiirame? Afaan meeqa jijjiirame? Ka jijjiirame ka toroo goomelee namni nama dhaggeeffata. Inuma waan quufuun bara dhaggeeffanne. Maal irraa fi takkaffaa meeshaa ammayyaawaa amma amma TV dur gaafa dur TV akka ajaa'ibaan laalaa turre, TVlee dursan yoo dheedessa TVn dursu laalaa turre san kanuma jette hin jettu. Haasita dursan namni haa dhaggeeffatu gurra ammaa kanaan jechuun ni danda'ama. Hin danda'a, ni ulfaata. Haasinni ammaan tanaa TVn ammaan tanaa bal'aan kun iskiriin isaa samii yookaan waggaa dhufetti yoo akkanaan finne ati TV dursan inni nama laalchisee siraan ni qabalama laala. Yeroo ammaati hojii istaandardii waraabbiidhaa sagalee itti waraaban kun qulqullinni sagalee itti waraaban hammaa kana bare namni TV irraa kana dhageessa, galgala yoo mana keessatti galtee televiziyoona bante kana dhageessa, waan circir jiru seeraan dhaggeeffatu namni. Fakkeenyaaf amma biyya teenya keessatti haasa yaasa nooruu namni hedduu dhaggeeffatu. Zamana inni waraabaa turetti amma inni illee ni dhiise. Oromoo fi Amaaraan qabu. Jechuun warra Nama afaan hunda Amaaraa dhaggeeffatu. Afaan Amaaraa fi kan qabu hunda dhaggeeffatu. Hunda Maaliif jira. hundi dhaggeeffatan beektaa? Waan sirriitti itti yaadee waraabuuf. Maashaallah. Namni sirriitti itti yaadee waraabu ati isaa taatu. Kai bakka kanarratti xiyyeeffadhu waraabu. Wanni nashiidaa namni dhaggeeffatuuf maaliif ni beektaa? Meeshaa teekinooloojii kan amma jiru waraaban. Rakkoo amma jiru dubbata. Gurri waan amma dhagayaa ture TV irraa dhaga'uu fi boota adda addaa irraa dhaga'u wajjin waan wal fakkaatu dhaggeeffata. Istaandardii amma jirtutti. Tanuma qofaaf. Jazaakallah khairan. Hawaasni akkamitti aartii kana guddisuu danda'ame bira dhaabbachuu danda'a? Hawaasni akkamitti aartii islaamaa tana akkamitti ilaalee ija kamii ilaaluu qaba? Warri biyya alaa jiran namni sun akka itti guddatu gargaaruun ta'uu, ciccimsuun ta'uu, direction agarsiisuun ta'uu. Yeroo ammaa tana YouTube irratti boota adda addaatti illee warri ni gurguratan. Yeroo kana immoo ifi koppii dura godhuu baatanii karaa isaa sana akka inni cimu taasisu. Horii biyya keessa jiru immoo mooraalee kennuu fi hamilee kennuu fi qabeenya qabaatan gargaaru, haala istuudiyootti waraabaa haala mijeessuu fi xiqquma keessa jiru kana ol qabanii guddisanii godhu. Nama fakkeenyaaf silaa gaafa duraa san Sheek Jamaal Aliyyi kottu boonaa si waraabaa naan jechuu baate aartiin an dalagu hundi lafatti hafte ture. Akkanatti abbootiin qabeenyaas nama isaan bira jiru hawwiin danda'a jee waan danda'u san gargaaree ol guddisuu danda'u qaba. Yeroo ammaa kana keessatti immoo yuutuubii fi boota adda addaa irratti beekumtii akka inni argatuuf gargaaruun barbaachisaadha. Share godhuu fi danda'u yookaan liif wooma inni irra kaa'isan gubbaarra ilaaluu danda'u. Bifa kanaanis aartiin sun akka cimu godhuu ni danda'a. Maashaa Allah, jazaakallah khairan. Dhumarratti mee nashiidaa tiyaataatu yookaan ta nama dinqisiifattu, nama jaalattu, warra si duraa fakkeenya godhateera haa ta'u, takka nu afeertee dhumarratti yaada yoo qabaatte ergaa dhuunfaa keetii jechuudha waan nu dhamtu. Kanamaan ergaa keenya xumura inshaallah. Kottu kottu si yaama, diddeen tahin waama, rabbii guddaa si yaama, kottu tahi islaamaa. Nama hundaanuu kottu islaama ta'e. Wanni nuti yaamnu guddaan alaamaan keenya guddaan isa akka hojii jannata seenu. Sabaan nuti waliin qoonne, gandaan nuti waliin qoonne, abbaa fetee nuti waliin qoonne, kottu gara islaminaadha. Akka hojiin jannata seenu hin jaan hunda keenyaanu. Dhaamsinni ani qabu dhumarratti munshidootaa fi munshidoota keenya aartii yeroo daleenu aartii islaamaati eega jenneefuu dhibbaan dhibbatti islaama fakkeessinee dalaguun nurra jiraata. Kilaasikaala, muuziqaa, waan adda addaa itti naquun nurratti hin jiraatu. Duraanis dhaammadde ammas sanumaa irra deebi'a. Kottaa akka rabbiin jaallatu sanitti haa dalaynu, bareechinee dalaguu taatus akka rabbiin jaallatatti haa bareechinu. Karaan keenya karaa bal'aadha. Karaan taane akka hin deemne kanaan isin dhaamu fadha. Baay'ee galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.